ضاقت والسماء وقلبي ما رفض ضياء والدمع بات أبكي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي. عصيت والذنب كبير وإني في حزني أسير مقيد بذنبي يا رب يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، سنواصل درسنا إن شاء الله تعالى في هذا اليوم المبارك. يرو بريدو سغنتا بريدو كان الرتي إيغا غرتي ربين سغنتا غويا لما فاتي فولتي ديبيني. درسين كينا كتابة غرتي تيسير العلام شرح عمدة الأحكام كتابة جو غرتي حديثا بريدو حديث بخاري مسلم ولتك أبن أسكيستي ولتك أبمي أحكام الإسلام أسرى غرتي نما غباب سيكرا غباب بنان نمني واحوبتشو أكدن دأوت كتاب نكون وان كاياميف وروني كتابة كان أغرتي نجل ديمتني هردوفو تجرتن هر أقويا هر كتابني ونينو الراجل كبنو حديث لما فاتي درسي كينا قويا لما فاتيف. حديثني لما فأكن أبي هريرة را فما ربي سر حجالته. أبي هريرة كن أكما بيك مصحابة قد صحابة رسول عليه الصلاة والسلام يرو قباب دو كيست ربين فتحي تقول علمي قلقلت حرتي رسول الله عليه الصلاة والسلام حديثكم هاتما الله كيامو حفظ كيسا توكو مقاني ساغرتي مقاهدون وامام آتوري كيستو مقاني سابي كمان عبد الرحمن بن صخري يعني أبا هريرة كان رضي الله عنه ربي سر هجالته. إني كوني غافني إني إسلامي غرتي إيغا غرتي فتح خيبراتي إسلام ما أرغتي وقاسة ديك أوف رسول أولين تائي عليه الصلاة والسلام ومع ذلك سولين أكثر الصحابة حفظا للحديث إرقود صحابتها كيسا نمني حديثة حفظي قلقلو ميكا قلقلو لما حفظي جئي دبتي حديثة بالآكي ستي حديث إني نو أوديسي ولين ترجج إن شاء الله تعالى يربين الآن نوفده. دوب أبي هريرة مال حديث لما فاكر كيستي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي جل حديثا مؤديس كان كيستي لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتودع. هذا هو الحكم. لا يقبل الله جتشون دوبا قرتي مال ربين هنفودو هنقبلو فأنا رباتي قبلتي جتشون ربين هنفودو صلاة تكو كيستني ربين هنفودو يوم مالف وما هو السبب؟ سببني مالني واني ربين صلاة تكو كينا هنقبل ليف مالي يوم ربين صلاة تكو كينا كان قبل ليومي إذا أحدث حتى يتودع. يو أحدث جتشو لفظين أحدث جتشو كن يو وإرى أرجمن يرو إني وضوءك أبو إيجاسي وضوءك كيستي ويتي إني صلاة تجرو إيجا ودع تبودا صلاة تسيني صلاة كان كيستين يوكين يرو إني وضوء تجرو كان إيجا ودع تبودا يوا إر أرجمن دوبا صلاة النساء سنين كيبلم تأكسي يوكا صلاة تاتي جج حاجة يومتي حتى يتودع غاية حاجة دي بإيه وضوء أساسا إيجاسي حارومسي دي بإيه ودعتك أجيلتي صلاة النساء كيبلمتو. حديث كان بخاري مسلم تنو أديسا جيتش قرتي رواه البخاري ومسلم هذا الحديث في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه لا يقبل الله صلاة أحدكم ربين هنقبل صلاة تكوكي السني يوجدوا تكوكي سنجتشان كنما ربي أمانة إلى في دبرتي اللي في كيستك أبدا مؤمن تود أحدكم ورا صلاته قرتي صلاة يوجدوا نما مرر رجرت مؤمن الرجرتي ورا صلاة إرى وجبوا جيتشا ورا صلاة أغرتي إرام فول أمني أغرتي صلاة دركم إرتها تجيتشا إذا أحدث يجون حاجة أغرتي أموتو يو إرى أرجمن حدث يجون وني توكو ترجم وانت ترجم كم مال إني وانجلو. Adeemsa agartee karaa gad aanu kanarrattiin arganna jecha. Hatta yatawadda'a jechuun haga inni eegasii ammoo wadda'atutti. Wadda'atuun kun afaanuma Arabaati. Wessatu jedhanii afaan keennattis akkasittiin dubbatama. Wudu'uma jennaan beekamaan akka namni beekutti wudu'uma jedhanii waamaman jecha. Wudu'an qabuu jedhan yoo salaata salaattu abboo salaata wudu'an qabuu wadda'adha jedhan jecha. Tole. Maali jechi laa yaqbalullahu jechuu kun maal inni? Laa yaqbalullahu laamiin tun maal dalaydi jennaan, bisiigati nafyi akkaataan isiin itti dhufte laa yaqbalullahu jechuun dhabamsiisu, akka karaa dhabamsiisuu irratti dhufte, hin qeebalamu, hin jiruu, homa takka illee homa takka hin qabu namicha garte. Wa huwa ablagu min annahyi jedhaniin agarte, waa dhoorgarra hin jiru jechuu kanatu, waan akkanaan dalagin jechuurra hin jiru jechuu kanatu irra daangaga'aa jedhan agartee dhoorgaa wannoo keessatti. Li'annahu yatadammanu nafya latadammanu nahya wa ziyaadata nafyi haqiiqata shay'a. Waan tokko agartee nafyi jechuun haqiiqaa waan tokkoo dhabamsiisu. Salaanni hin jirtu jechuun haqiiqaan salaataa baddee jecha jedhe. Tole, ahdatha ka jenne, ahdatha lafziin ahdatha laa yaqbalu Allahu salaata ahadikum idha ahdasa ka jenne kuni maal jennaan, ay hasala minhu alhadath, yoo waa irraa argaman jenne, wanni argamu sun maal inni? Wa huwa alkhaariju min ahadi sabiilayni, waan karaa lamaan namarraa bahu, karaa lamaaniin namarraa bahu, aw ghayra takkaahuu waan san malee jirullee ta'uu danda'a, min nawaaqidil wuduu, wantoota wudu'a balleessan karaa lamaan yoo jennu, karaa fincaaniitiif karaa agartee eegasi ammootu bawlal maa yookiin bawlal gaa'ix ka jedhaniin namarraa waan bahu kana jecha. Wa fil asli waan tokko agartee waan tokko argamu, wanni namarraa argame kun, wanni waan karaa lamaan argame kun ahdatha ka jennuun waan kana jecha. Alhadathu ka jenne ammas idhaa ahdatha ka jenne kun, yoo waa irraa argaman ka jenne kun, wasfun hukmiyyun, inni kun waan tokko hukmi isaa dubbachuu, muqaddar qiyaamuhu bil a'daa. Duuba agartee yoo wanti sun argame ka qaamman waan hojii wayiitiin dhaabbattu, eega wanti sun argame waan ati dalaydu jira, waan namni dalagu jira jecha, qaamni waan dalagu jira jecha. Yamna'u, duuba maali wanni sun, wanni argame sun hukmiin isaa maal godha jennaan, yamna'u wujuuda, ka dhoorgu argamuu, min sihhati al-ibaadati al-mashruuxati al-mashruuxi laha, fayyaa ta'uu ibaadaan ati godhuuf deemtu sun, salaanni ati salaatuuf deemtu sun, eegaa wanti kun argame fayyaa taateen argamtu jecha, baddee jirti khalaas. Kanaafuu wanti sun argamuun, xahaaraan sun argamuun salaata kanaaf sharxi. Eega agartee ammoo xahaaraan tuni badde, salaanni ati godhuuf deemtu yookiin salaanni nu salaatuuf deemtu sun hin baddi jechuu nu barsiise jecha dubbiin kun. Asiif himu jiru kun TBN. Ma'ana al-ijmalii, summarize, dubbii kana walit deebifnee yoo kalaallu taate, hadiisa agartee laa yaqbalu Allahu salaata ahadikum idhaa ahdasa jennee amma dubbanne kun, hatta yatawadda'a jenne kun, ash-shaari'u al-hakiim, shari'aan teenna bareedduun, as-samha, arshada man araada as-salaata, nama salaatuu barbaadu qajeelche jira jecha shari'aan kun, allaa yadkhula fiihaa, akka salaata keessa hin seenne itti qajeelchite shari'aan. Maal? Illaa alaa haalin hasanatin, illaa alaa haali hasanatin, akkaataa gaariirra yoo jiraate malee, wa hay'atin jamiilatin, akkaataa baree, akkuma Rabbiin khudhuu ziinatakum cinda kulli masjidin wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuhibbul musrifiin. Khudhuu ziinatakum cinda kulli masjidin jechuun cinda kulli salaatin, akka ulamaa'iin fassaranitti yeroo salaataa cufa bareeduma keessan fudhadhaa qabadhaa wayita jedhu, akkaataa bareedaan huccuu babbareedduu uffattee eegasii salaataaf dhaabatta jecha. Li'annahaa, maaliif salaanni tun akkana taate jennaan, li'annahaa silatul wasiiqa, hidhaa jabduu ka taate, bayna rabbi wa abdihi, edduu isaatiif edduu gabricha isaa haada walitti hiitu waan taateef salaanni tun. وهي الطريق إلى مناجاة الله عز وجل. صلاة أما اللي كراءة ربي ولي مقوباتون. Kasi deemsiftu jecha. Salaanni karaa ati Rabbii waliin maqoo adda baatee waa itti himattu jecha. Kulli arkaana sochootuu keessatti yoo Rabbi jee kartee ni dubbanna. San keessatti ka ati itti himtu jecha garte. Wayta jilba qabattu waan jettu, wayta gadi buutu wanni jettu, wayta agartee faatihaa qaraatu, wayta itti seentu. Sila xariiqun ila munaajaati Illaahi azza wa jalla. Salaanni tun karaa ati Rabbii wajjin maqoo baatuun kasi deemsiftu jecha. Kanaaf jecha lidhaa amarahu bilwuduu'i waxahaarati. Kanaaf salaata kanaaf wadda'achuun, xahaaraa qabaachuun, qulqullina qabaachuun isii keessatti barbaachisaa ta'ee shari'aan kanaaf itti ajajja jennaan. Wa akhbarahu annahaa marduudatun, ammallee shari'aan tuni nutti himte duuba gartee. Salaanni tuni hin qeebalamtu, darbamtu jechaa nutti himte. Ghayru maqbuula jechuun hin fuudhamtu, fudhatama hin qabdu jecha isiin. Maaliif jennaan, bighayri dhaalika, yoo xahaaraan qabaatin, yoo qulqullina hin qabaatin, hin fuudhamtu jecha shari'aan tuni nutti himte jecha. Sittiin haasawu jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. إذن ماذا تفهم من هذا الحديث؟ خلوا بالكم، خلوا بالكم معي إن شاء الله تعالى. Namni agartee yeroo hadiisa kana qaraanee irraa baane qabxiidhaan haga ta'ee dubbachuun nurraa barbaachisa. Sun maali? لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث ka jenne kana keessatti Rabbiin hin qeebalu salaata tokkoo keessanii إذا أحدث yoo wuduu'a balleesse, yoo waa irraa argaman, hafuurri irraa argame, حتى يتوضأ haga qulqulleeffatee xahaaratutti. Wayta jenne maal nuu kenna hadiisni kun ka qaraane? أن صلاة المحدث, namni salaanni namicha agartee muhdisee ta'ee waa irraa argamanii hafuurri irraa bahee, لا تقبل hin fuudhamtu. Barri hadiisa kanarra wanni baruu deemna akkatti yoo barre qofa, yoo hubatte qofa, hadiisa kana faayidaan tokko kasirra jiru, namni wudu'a malee salaata malee salaate salaan isaan qeebalamtu jecha hadiisni kun nu barsiisa. Haga yoomitti? Forever? No. Haga hagamitti jennaan, حتى يتطهر haga qulqulleeffatutti, haga deemee xaharatutti, haga wudu'a godhutti, من الحدثين الأكبر والأصغر. Hadiisa hadasa lama wanti namatti argamu kun waa lama gugurdaa, waa lamatu jira. Tokko guddaa jedhanii waamanii, tokko xiqqaa jedhanii waaman. Hadasni wanni argamu kun namatti, fakkeenyaaf yoo akka gartee hafuurri namarraa bahuu ta'e xiqqaa jedhaniin, waan akka fincaanii xiqqaa jedhaniin, waan agartee akka gaayixaa xiqqaa jedhaniin. Duuba ka biraa gugurdaa ka jennuun waan akka janaabaa yoo ta'e hoo, kunillee agartee hin balleessa. Duuba agartee wanni akka manii yoo namarraa bahe hoo, kunillee ni balleessa. Yoo akka dubartii fa'a yoo ta'e, wanni akka heeydii yoo itti dhufe hoo, kunillee ni balleessa. Duuba agartee gaafa san yeroo qabaayyuu yeroo eeggatuu qaba, gaafa san yeroo eeggatee yeroo isaatiin xahaaratti jecha. حتى يتطهر حدث أكبر fi guddaa kanallee, xiqqaa fi guddaallee yoo qabaate, wanti itti argame kun guddaas yoo ta'e xiqqaallee yoo ta'e, haga waan san irraa xahaaratutti duuba salaan isaan qeebalamtu. Tokko qabxiin duraa ka irraa faamnu kana jecha. Qabxiin lammaffaa ka kanattiin deebinee irraa faamnu, أن الحدث wanni argame kuni ناقض للوضوء wudu'uni waan kanaan hin bada jechuu irraa arganna jecha gartee. ومبطل للصلاة salaata illee ni balleessa. Duuba gartee ka argame kun jecha argamuu qofaa miti, wudu'a qofa diiguu qofaa miti, salaan illee hin baddi jecha. Yoo salaata keessa ka jiraatu ta'e hoo, salaata keessa namichi yoo ka jiraatu ta'e, wanni kun itti argamnaan wudu'un illee diigame, salaan illee badde, lachuu badde jecha. Akka qaalichi jedhe san taatu dubbiin agartee yeroo maraa wudu'a malee salaataa. Gaaf kaan mucaan xiqqaan tokko qara'eetuma dhufee isaa wudu'a balleessee salaatu arginaan, "Abboo, salaanni teessan badde," je'eenye. Maal jennaaniin, agartee hafuura akkana bahee je'eenye jennaan, duuba "Maa yoo akkana taate irraa turree miiree?" jedhe jedhan qaallichi. Duuba akkas yoo taate malee salaata keessattis yoo waa namarraa bahan, salaanni illee ni baddi, wuduun illee ni bada. Lammaffaa hadiisa kanarraa kana wanni faamnu jecha. Sadaffa, المراد بعدم القبول هنا asitti ka itti fedhame salaanni hin qeebalamtu لا يقبل الله jechaa kana ka itti fedhame maal inni? عدم صحة الصلاة salaanni fayyaan taatu jechatu itti fedhame. وعدم إجزائها hin geettu, akkasi salaatuun hin ga'u jechuu nu ibse jecha hadiisni kun. الحديث qabxiin afraffaa hadiisa kanarraa ergaadhaan isinii dabarsu. Yoo kana jala deemtan taate, alhadiisu yadullu ala anna xahaarata, hadiisni kun wanni inni nuu kennu xahaaraan sharxun lisixati salaati. Eegasi ammootu salaanni fayyaa ta'uuf xahaaraan sharxii seera, seerri sun bannaan salaanni badde jechuu hadiisni kun nu barsiisa jecha. Gabaabbinnaan hadiisni lammaffaa kitaaba keenya kana irraa ka barre, laa yaqbalu Allahu salaata ahadikum idhaa ahdasa hatta yatawadda'a. Lafzii gabaabduu tana jecha yoo ati laalte, gabaabduu tun ergaan isiin baattee deemtu, ergaan hadiisni kun uf keessaa qabu wanta hagana ga'u uf keessaa qaba jecha. Gartee yoo kanuma ka barru taate, hadhuma tana ergaa hagana geettu namni hadiisa kana takkittii dhagahee wanta kanarraa hadiisa kana yoo kafaamu taate, waan xiqqaa miti jecha. Obboleeyyan tiyya, baarakallahu fiikum. Tole. Hadiisa sadaffaa itti daballeeti darsii keenya kaadhaasitti xumurra yoo Rabbi irraa taate jecha. Hadiisa sadaffaa itti daballee hadiisuma lama qaraana insha Allahu ta'ala. الحديث الثالث، حديثني صدفة، عن عبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وعائشة رضي الله عنهم. عبد الله بن عمرو، صحابة قد رضي الله عنه، عبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة رضي الله عنه وعائشة أمنا أم المؤمنين رضي الله عنها وأرضاها. صحابة سديتو حديث كان أوديسو تجري، حديث أما يتديمنو كان أوديسو تجري جيجا رضي الله عنهم. قال قالوا، جر سدينو هنجد حديث كان يو أوديسن دوب حديث كان أوديسن نجان، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي jedhanii nutti man, akkana jedhanii nutti man jedhaniiti ergaa kana nutti ergaa nuuf dabarsan jecha. Maal inni wanni isaan jedhan, wanni rasuulli jedhe maal inni? ويل للأعقاب من النار، ويل للأعقاب من النار. ما لا إله إلا الله. هذا الحديث رواه البخاري ومسلم عن عبد الله ومسلم عن أبي هريرة ومسلم عن عائشة رضي الله عنها وأرضاها. حديث كان بخاري مسلم ويتأوديسن، عبد الله بخاري عبد الله را أوديس، عبد الله بن عمرو را أوديس، مسلم الرالي أوديس، أبي هريرة إيجاس قرتي أموت، ومسلم عن أبي هريرة ومسلم أيضا عن عائشة. قالت مسلم أقرأ سند عائشة را أوديس، قالت أمو كأبي هريرة را أوديس يجا. مسلم بخاري أمو كرا عبد الله تين أوديس يجا رضي الله عنه. دوبا vocabulary waan jedhantu jira, jechoota wordiin kunniin haasawni. ويل jechaan kun maal inni? Shariitti deebina amma garte. Eega ويل للأعقاب من النار jechuun badiin sabatte, badiin sabatte للأعقاب koomeewwaniif ibiddarraa badiin sun kataate, badiin isaanitti buutu sun ibiddi isaaniif sabate koomeewwaniif yoo jennu akkanatti maal inni koomeewwan jechuun kun? أعقاب jechuun koome irra dubbatama. Maaliif akkana jedhan? Faana gartee faana namaa tana duuba, karaa duubaa tana ta jirtu maaliif badiin isaanii sabattee? Dubbiyyuu akkanatti ilaalan nama dhibdi duuba gartee, garuu keessa yoo gaseenne hubatnaa argachuu danda'a jecha namni. ويل jechuun kalimaa cazaabaatiin jedhan, kalimaa badiitiin jedhan, kalimaa halaakaatiin jedhan, badiin buute jecha, badiin isinitti haa buutu akka jechuuti. ويل jechuun masdara jedhaniin maqaa لا فعل له من لفظه jedhaniin. Kun warra lugaati, warra grammarii arabaattu akkas jedhanii. الأعقاب jechuun hoo maali? ويل للأعقاب ka jenne kun جمع عقب وهو مؤخر القدم. Duuba faanaatiin jedhan koomee kanu jennu yookiin koomee jedhan afaan oromootiin. والمراد أصحابها، asitti itti fedhame koomee qofaa miti, abbaawwan san jecha, warra koomee san jecha. هذا ما يسمى إطلاق الجزء وإرادة الكل waan jedhaniin san agarte akka rasuulaatitti wana tokko agartee cinaa dubbatanii cufa itti fedhu. Rabbiin سبحانه وتعالى ومن أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه yoo jedhu, Rabbiin سبحانه وتعالى ومن أسلم وجهه لله yoo jedhu, fuula ofii namni rabbiif masake jechuun zaata isaa kulli rabbiif ka kenne jecha malee fuuluma qofaan rabbiin akka itti masakaman ni jira. ما أسفل من الكعبين فهو في النار saahibni sun jecha agartee. Duuba wanni asitti itti fedhamu abboota jecha. أعقاب kana koomeewwan jechuun abbaawwan koomee saniitiif badiin sabatte jecha, abboota koomee saniitiif. في الأعقاب jechuun kun أي الأعقاب التي لا ينالها الماء. Koomeewwan baabdi keessa jirru baaba xahaaraa keessa waan jirruuf, koomee wayta xahaaratan bishaan waliin hin geenne lafa gogeettii keessatti dhiisan osoo bishaan waliin hin gahin nama sanii badiin sabatte jechuudha hadiisni kun kan nu barsiisu. Na wajji ta'a. Duuba gartee waytii kana waylun lil'aqaabi wayta jennu, badiin sabatte agartee ibiddarraa ka taate badiin sun jechuun koomeewwaniif yoo jennu, koomee qofaami ka gubatu. Abbaan koomee sanii ka wayta wadda'atu faana san agartee bishaan waliin gahee bakka cufa hin dhiqanne, koomee isaa tana bakkee sila bishaan gahuu hin dandeenye cufa kan geenne badiin isaa sabatte jecha kana keessatti, duuba hadiisa kana keessatti. Tole. وبهذا يستقيم الوعيد. Hadiisa kan irrattiin yoo walitti deebinee dubbii kana jecha gabaabduu tana yoo laaltan, waylun lil'aqaabi min annaar, lafzii sadi, jechoota sadi, waylun lil'aqaabi min annaari. يحذر النبي صلى الله عليه وسلم، رسول عليه الصلاة والسلام أسرى بقتشيسو جرا، دبي كان بقتشيسو جرا مال من التهاون، لافسو را بقتشيسو تجرا رسول عليه الصلاة والسلام بأمر الوضوء، amrii wudu'aa laaffisanii akkuma argan godhuu irraa dhoorgutti jira rasuulli. Amrii wudu'aa laaffisanii akkuma fedhan ta'anii wudu'a goone jedhanii waan argan godhanii, namni gariin haga asii wadda'ata wayta wadda'atu. Waylu lil'aqaab. Namni garii wayta dhiqatu luka tana bishaan waliin hin ga'u. Waylu lil'aqaab. Kanarraa akka of eeydan jechuuf rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa akkanaa kana ergaa nu dabarsu jira. Kanaaf obboleeyyan islaamaa, hadiisa akkanaa kana baruu nurratti barbaachisaaf waan ta'eef, kitaaba kana, kitaaba maqaan isaa Taysiirul Allaam Sharh Umdatal Ahkaam jedhu kana, nama agartee karaa laafaan akka nama bira gahuu danda'u wanni kun godhuuf, insha Allahu ta'ala istiidiyooma kana keessatti argamnee ergaa isinii dabarsuu jirra jecha. والتقصير فيه, achi keessa gabaabbachuu, wayta wudu'a gootu akka argite gootee wudu'a gaasii waddaadhaa jedhe shari'aan, haga irree haga agartee kanatti. Duuba namni gariin hagasii dhiqata, walakka madhiisa jecha hin taatu dubbiin akkasii. ويحث على الاعتناء بأتمامه. رسولي itti yaaddahutti jira, gartee nama kakaasu jira akka itti yaaddaheetiin wudu'a ofii kana namni eeggatu irratti. Hadiisni kun kanarratti nu kakaasa jecha. ولما كان مؤخر الرجل، duubni faanaa kun luka namaa tana karaan duubaa, karaan kiyyoo ka amma jennu, غالبا لا يصل إليه الماء، bishaan hedduu ittiin ga'u, bakka kana gogeessatu irratti hafa jecha. Duuba gaafa san rakkoo ta'a. فيكون الخلل في الطهارة، achi kee hir'innatu argama xahaaraa keessa. Yoo lafti gogeettiin sun argamte, hir'ina keessa xahaaraan argamee, والصلاة منه, akkasiin salaata keessatti illee dabra jecha. Wanni rakkinni wudu'a keessatti argame gara salaataatitti waan dabruuf jecha itti yaaddahuun barbaachisaa waan ta'eef. أخبر أن العذاب، رسول عليه الصلاة والسلام عذابni rabbii ni bu'a jechuu, منصب عليه, irratti bu'a jechuu, وعلى صاحبه المتهاون, namicha laaffisee wudu'a akka arge godhu kana irratti ni bu'a jechuu, في طهارته الشرعية, xahaaraa shari'aan isarraa barbaadde, islaamummaan isarraa barbaadde, amantiin isaa isarraa barbaadde kana keessatti nama laaffisu irratti azaabni kun hin bu'a jechuu rasuulli عليه الصلاة والسلام nu barsiise jecha. إذن أيها الأحبة في الله، ماذا تفهم من هذا الحديث؟ يلا نجلس نناقش شوية. Diqqoo isii agartee duuba deebinee maal irraa fahamte? Barsiisaan gaariin ijoollee ofii yoo barsiisu gaafateetiin eegasii maal jetta jedheeni, mee ati eenyu gaafii kana maal goota jedhee, akkasitti namatti nama kakaasee waan an barsiise kana hubatammoon hubanne jechuu make sure godhuu isa barbaachisa. Kanaaf hadiisa kanarraa maal baranna? Tokkoffaan maali? Lammaffaan ergaan inni nu barsiise maali? Jechuu kanarraa barra. Qabxii sadiitu as jira. Qabxii sadiin kana dubbannee, insha Allahu ta'ala darsii keenya kanarraa asitti xumurra jecha. Hadiisa kana tokkoffaa, ويل للأعقاب, badiin sabatteef koomeewwaniif, من النار, ibiddarraa ka taate badiin sun jennee ka dubbanne suni, warra koomeen isaa bishaan hin tuqneef ibiddi sabatte ka jenne sun maal nuu kenne hadiisni kun wayta jennu, tokkoffaa, وجوب الاعتناء بأعضاء الوضوء, namni yaaddayuu dirqama akka ta'e, itti yaaddayanii bakka wudu'aa mara tooyatanii control godhuun akka barbaachisaa ta'e hadiisni kun nu barsiise jecha takka. وعدم الإخلال بشيء منها, akka wanni tokko rakkoon takka keessan tuuyne keessan seenne, akka hir'inni tokko hanqinni tokko keessan seenne hadiisni kun kana nu barsiise jecha. وقد نص الحديث, hadiisni irratti akeeke maqaa dhahee, على القدمين, koomee lamaan dubbatee maqaa dhahe, ويل للأعقاب jedhee. Wa baqiyyat al-a'daa'i, humni biraa ta hafte hoo, humni biraa ta hafte akka fuulaa, akka harkaa, akka eegasii bakka wudu'aa cufatu dubbachuun muqiisatun alayhimaa, asuma irratti qiyaasa goona jecha, asuma irratti asumatti maxxansina jecha. Gartee harkillee yoo haga silaa haga asii ka dhiqatu yoo haga asii dhiqatee dhiisellee achuma jala seentii jecha. Fuula ka silaa agartee wayita wadda'atu akka jirutti agartee kun haga agartee fuulli isaa areeda isaa kana mara waliin gahe badhema kana dhiqee yoo gamaa gamanni kun qullaa ka hafu taate, gogeessa ka ta'u taate, waylu lil aqaabi jeef kafaara jene sun achuma sunillee isarratti nima dubbatama jecha. Wujuudu nusuusin lahaa ma'a wujuudi nusuus, hadiisan biraattu jira ka sanirratti illee qajeelchitu jecha. Kana qofa osoo hin taane koomee qofa dubbachuun san hin nafayya'u jecha. Koomee dubbachuun eegasii harka kana dubbachuu dhabuun hin jiru jechuun kennu namni san keessattis balleesse badii saniif agartee akkuma lukatti badii dubbanne kanatti saniifillee isaaf jira jecha. Tole. Ka lammataa hoo hadiisa kanarraa wanni hubannu, wanni ergaan isarraa argannu maali yoo jettan, alwaciidu shadiid, lola jajjaba, dhaaduu jajjaba ka Rabbiin rasuulatti himee alayhi salaatu wassalaam rasuulli nutti himetu as jira jechuu. Hadiisni kun waylun jechuun azaabni jabaatu isa eeggata jechuu, lilmukilli fi wudu'ihi, nama wudu'a ofii balleessuuf kana isaaf jira jechuu hadiisni kun nu barsiise jecha. Kanaaf hadiisa kana wayita qaraanu hadiisuma lafzii qofa qara'ee achi taruu osoo hin taane, namni maali ergaan hadiisa kanaa jedhee wayita duuba deebi'ee hadiisa kana summarize goonee qulqulleessinee namaaf ergine akka kanatti hubannaa ajaa'iba argachuu danda'a jecha namni kun. Sadaffaan hoo maali wanni hadiisa kanarraa fahamnu? Anna alwaajiba fi rijlayni, dirqamni luka lamaan keessatti, al-ghus fil wuduu, luka lamaan keessatti dhiqatu namarraa barbaachisa. Waan baaba masii fa'atu jira. Baaba masii illee yoo bakka san geenne irraa dubbanna. Kanaaf waajibni luka lamaan hin dhiqan jechuu hadiisni kun kan nuu kennu lukallee hin dhiqatan jechuu nuu kenna. Aslitti luka agartee hin dhiqatan jechuu nuu kenna. وهو ما تضافرت عليه الأدلة الصحيحة، قرآن في حديث اللي أغرتي أسرت دبته هدوتو جرى، وإجماع الأمة، علماء ولي قال علماء الإسلام، جمهور علماء كدبتك ات ولي قال إجماع كجنون، والعلماء كل ات ولي قال إجماع جأما دوبا سن اللي كجرو جج لك واجب جج رتي، خلافا لشذوذ الشيعة الذين خالفوا به جماهير الأمة. نموني قرين وري أكا شيعة فأغرتي كخلافا تجير أغرتي انجروا جانيتما أغرتي سننتاتو جيجا، وخالفوا به الأحاديث الثابتة، حديث صحيح اللين كلفن جيجا جرسون أغرتي في فعله وتعليمه صلى الله عليه وسلم، دلقا رسولا إرتك رسوله هجتين وأرقسي سيفي إيغسي جيجا أغرتي أمة إسابر سيسا كيستي اللي هن خلافا جيجا جرقون صحابان ليه خلافا جيتش سن كيست، كما خالفوا القياس المستقيم، eegasii qiyaasa illee khilaafan jecha. Qiyaasa jechuun waan jiru tokko irratti, waan dubbatame aslii lafa jiru tokko irratti waan biraa kasan fakkaatu irratti agartee ilaalanii qiyaasanii wanti kun asliin isaa as jira, eegasii ammoo kuni kana fakkaata jedhanii irratti ka qiyaasan jecha. Min anna al-ghusla lirrijlayni awla, luka lamaan dhiquun in caala jechuu irratti agartee, wa anqa, irra qulqullullee dhiquu keessa, min almasxii, irra masahu irra agartee dhiqutu irra barbaachisa jechuun, fahuwa ashaddu munaasabatan wa aqrabu ila almacnaa, dubbii kanatu agartee gara macnaatittis irra barbaachisa, irra gaarii ka ta'e jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'ala yoo Rabbiin ol aane darsii teenna ta har'aa asitti dhaabnee darsii biraa ta itti aantuun haga walitti deebinutti amaana Rabbii keessa naa jiraadha. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Asiif himu jiru kun TBN. Qur'aana haallisa jettee itti deebiftee Urwaa qaraasisa. Soban jaallatanuu wanna hunda keessa, naman abaaranuu hattaallee bineensa. Waan laafu filatu amrii lama keessa, yoo maasiyaa ta'e irraa of fageessa. Yeelloodha guddatu hin bahu isaan keessa, dubbiin bu'aan qabneef wamti yeellaasisaan. Yoo qalladanullee dhugaadha keessisa, takkaan kafalannee namarraa jazaasa. Awfii jedhee dhiisaa bar miidhamaatumaa, alayka salaamullaahi tasliima. Yoo isaan bira taa'u hunduu nama keessa, anuma jaallatu jedhe ofitti odeessa. Fuulas ni bareedu wamaa namne keessa, kana tasiin badeen hin argamu tasa. Ummataaf azanuu yeruma hundasa, gaayaalleetuu ta'e kuffaara majuusa. Kufrii isaatiin duuti isaan qalbii cabsa, karaa isaan bahanii ayyaa urgaasa. Mana isaan seenanii ahi barakaasa, maaddii isaanii xiqqoo nama baay'ee quubsa. Salaamataa jedhaan dhakaan karaa keessa, rakkoo isaatti mataa isaa fi bineensaan. Ajiiba haalli isaa hundaaf rahmatooma, alayka salaamullaahi tasliima. Yaa Rasuulallaahi shaafi'al ummaa. Yaa Rasuulallaahi shaafi'al ummaa.